abbaa galaanee fi haadha galaaneeti. Seerri cabe abbaa galaanee. Akkam jirti ijoollee? Har'a faayidaa maatii kabajuun qabu waliin ilaalla. Abbaa galaanee jedhamu. Waatu jira, rakkoo jira. Isheen immoo haadha galaanee jedhamti. Dhufe. Inni kun immoo Boonaa jedhama. Ilma isaanii lammaffaadha. Jedhaa kana gaatti moolaa jara ko. Ulfaadha nagaa nuutaa maatii walii galee akkamitti wal jala yaa'an jedhe. Anillee galeetoo seera ittiin bulmaata maatii baafachuun qabu. Kun as yaate dubbiin dhabdu kamitti walii galanime akkamitti akka nama gammachiisan. Kana haadha galaaneetti simee tanan haati galaanes kana jala buutee sirriitti beekuu qabdi. Kan ammoo rooba keessa. Ati immoo asii miti iddoon kee. Yoo ijoollee haadha galoo. Abbaa galaanee dhufa. Abbaa galaanee. Maalin dhageessu moo? Dhuftanii? Dhufe. Maalin dhageessan isinii waama? Yoomin tura jiruu kiyyaa otoo jiruu maaltu na teessisa jedheen fiigeetuma nufe haadha galoo ko. Daaftanii deebitanii? Laala haadha galoo ko. Amma yoonaa ollaarraa waa baratu akka har'aatti waa baradhee tolbe. Maali? Yeroo baay'ee numan baradha inni har'aa adduman siin jedhe. Warra abbaa shittoon maaloo naamusni maatii isaanii ijoolleen isaanii wal jala yaa'anii seera bulmaataa seera qabu seera sanaa wal jala yaa'anii maatiin akkatti wal jala yaa'etoo nama gammachiisu odoo argite. Dhugaa akkatti namatti tolu kaan bishaan yeroo buustu kaan buna yeroo danfiftu akkamitti namatti tolan sin jedhe. Haadha galoo qoodoo keenyallee akkana ta'anii maal qaba yeroo xiqqoo keessatti buna na obaasanii torna geggeessan. Nuti seera tumannee seera bulmaataa seera maatii kana tumannee ijoollee keenya odoo ittiin bulfanne maal sitti fakkaata? Akkas jettee warri abbaa shittoo. Seera isaan ittiin tumatan sanallee sirriitti qayyabadhee tanan dhufe. Kam namatti tola. Nulleen baafanna. Seera bulmaataa kana sirriitti baafannee ijoollee keenya ittiin bulfachuu qaba. Mee amma boonaan kee bishaan sii fideera. Maaliin taphataa waan dhagaa? Kana kalaali odoo seerri jiraate dhaqeen bishaan sii fida yerootti dhaqeeti urraa sii funaanuu danda'a. Kanaafuu taamni yeroo qaba. Bishaan waraabuu yeroo qaba. Hundinuu yeroo isaa qaba. Kanaafuu seera tumachuu qabna seera maatii. Seera maatii? Dirqama inni. Hojii fixeetta? Fixadhe akka tasaa hojii fixnaanumaan dhufte. Teenyeetumaan tumanna. Teenyee seera. Waan asitti argitee manatti. Sittan immoo hojiirra oolchuun immoo kan keeti. Haadha galoo ko seericha tumame ati ajajuuyyuu hin barbaachisu. Ofuma saatii dhaqee seera sana waan sodaatuuf dhaqee fiduu danda'a waan ta'eef seeruma jabeessinii haa tumu. Dhufeme. Chuma bira na eegi. Tole koottume. Koottu. Kasiin jedhe sannaa bittee. Sii biteera. Bittee? Bite. Oggasuman dukkaana dhaqee dafee bitee dhufe. Itti fayyadama. Waan hundayyee. Kana kana immoo sirriitti fayyadamuun gaarii. Nullee dirqama seera tumachuun. Haasuma teenyee seera keenya tumachuu qaba. Maatiin seera ittiin bulmaata mana ofii yoon qabaatin hin ta'u. Dhufe. Kul. Nullee dirqama seera tumachuun. Boona. Kanallee bishaan qicuma dadhabe mucaan kun. Kanumatu umrii kana nama bishaan laga dhaqadheetiin dhufu. Atillee akkuma ijoollee tanaati. Maali jara nasiifis seera baasa?
maal hanga yoomii waan nama an jiraanna nullee seera baafanna. Ijoolleen maal ture? ammumarraa jalqabne yeroo kabajuu qabna bar. Eeyyeni dambii tumna siin jedhe mitiire. Kasiin jedhe san bittee miti? Fidi mee maaliif akka jedhe sitti agarsiisa? Kunoo lachuu bite. Fidi. Kunoo. Waan atitti gootu si argata. Kamiin barbaaddata? Ani moo kanumatti jette nan barbaada lachuu. Ispoortiin saada moo? Amma maal goona seeti? Seera ittiin bulmaata maatii keenya kan mana keenyaa kan ittiin bullu baafachuu ennaa miti? Eeyyee. Ijoolleen akkana garre kan. Aha, dhoksinee ol kaawwannaa. Achi seerri tokko cabe taanaan atis anillee akkasitti iyyisiifnaan yookaan ijoolleetu ergaa na dide yookaan waatu cabe. Walirraa beennaa jechuudha. Bakka seerri cabetti yoo an akkanatti odeetiin iyyisiise haadha galoon maal taate seerri wayii cabee jettee daftee naalu. Waatu jira, rakkoo jira, maaltu ta'amee jedhe anillee fiigee dhufeetoo gochuu hin danda'a. Yoo seerris immoo tolee galma isaa ga'e kanuma immoo deebifneetuma goona ka. Haadha galoo goona. Haatimoo. Malli kee hin danda'amu. Amma ka jalqaba bas kabaja maatii. Ijoolleen maatiin yoo yaaman awwaachuu. Eeyyeen. Ergaa san maal gochuu qabdi? Hidda deebi'uu qabdi ka. Kana barsiifna. Tumame. Akkas tumameera. Seera maatii abbaa galaaneef kana barsiifnarra. Maal barsiifna? Kabaja maatii. Kan hin deemna. Akkas yaada galoo ko. Atillee mana keessa waan jiru jabaadhu. Anillee dhaqee tanan ooyiruu keenya keessa sangaa kiyya fuudhee tanan. Eeyyeen yaada galoo ko. Kaanuka. Eeyyeen akaanu. Dhoysii kaayyadha. Dhokseen kaawwadha. Yaamee bishaan ergadha. Ati bishaan ergadhu. Ani qonna kokotiyoo kiyya. Qoraanoo illee naa falatta. Cidii nyaachiseera waan ta'eef camadee tokkotu qofa. Hayyee. Eessuma deemte mucaan kun mee dafii deebi'atu? Dafeen deebi'a. Sangoonni kiyya kun akkas dabarte ilaala. Amma inumaa faana fageeffatee mucama kana. Bona. Namuma bishaan naabuun dhabeem. Bona. Seerri cabaa jira. Bona. Seerri cabee abbaa galaanee. Fidi kot. Bona. Kottu. Kas. Yaa gurbaa. Boonaa jechuun sii miti. Kennan maqan. Kottu. Yoo namni si waamuun dhageessu ati. Yoon dhageenyu maamiti. Osoo dhageettu natti cabe. Haadha kee maaliif hin dhageenye? Dafiitii bishaan waraabii kottaa. Shammi fuudhi. Ilammoo hin guutin. Xiqqooma haguma humna keetii. Amma humna keetii fidii kottu tole. Ofitti hin baay'isin. Eeyyee. Erga yaamee loleen hin boodammoo yoo inni mufatu kana. Garaana nyaata.
Gara nama nyaatti daa'imni. Maal beeku tapha malee. Dhuguma. Daafimmoo. Abbaa Galoo. Akkatti na gammachiiftan bara. Maaliif seetan? Sirriidha kana. Yeroo ani yaamu akkasitti callisnaan qabdaniitiin kubba wajjin fiduu keessan. Eenika kan inni taphatu sana meeshaa wajjinan qabee si harka buusee biti. Maaliif seete? Sun bareeda ta'eeti. Maatiin baay'een ijoollee hin lolaanii miti. Wanni guddaan ijoolleen dhima balleessiti. Callisanii adabuu. Yookaan arrabsuu yookaan loluu qofa osoo hin taane badii fi beekuu qabdi miti ijoolleen. Kanaaf haadhaaf abbaan immoo tokko ta'anii gaafa ijoollee akkanaan lolaniin ijoolleen sun furmaata biraan qabdu karaatti deebi'uun dirqama. Nuti tokko taanan ijoolleen daandii qajeeltee galti ba. Amma yaamneetiin badiisaatti himuun qabnuura. Yee boona. Boonaa koo jedhiin. Boonaa koo. Boona. Kootu mee jibicha koo. Ani bade. Ani bade. Taa'i meesuma taa'i. Boonaa koo. Abbaan ofii, haati ofii, hiriyyaan haadha ofii, hiriyyaan abbaa keetii, ollaanis gaafa nama yaamu dhagaanii callisuu osoo hin taane jedhanii awwaatanii abba harmee maal rakkoon kee moo'ee maal godha eessan erguu barbaadde jedhan malee akkasi callisanii. Callifamu. Kuni gurraafiyyuu gaarii miti. Sobuun gaarii miti. Waan namni namaan jedhe dhaga'uun gaariidha miti. Kanaafuu waan akkanaa gochuun gaarii miti. Tole. Kanaaf maal gochuu qabda? Dhiifama nuun jechuu qabda. Ollaadhaafis kabaja kennamu jaalladha. Guddadhu. Lammata waan akkasiititti hin deebi'in. Naa guddadhu. Amma. Qabadhoodha. Naa guddadhu. Kottu gadi jedhu. Guddadhu jibittii koo naa guddadhu. Cimaa nama guddaa naa taata dhuga. Amma ta. Homa. Siitu feebar. Nooru abba. Nagaa keessani. Baga dhuftan. Bakka nagaan nu eeggan. Wal arguun gaari. Ijoolleetu balee ijoollee keenya naamusaan gorsaati jirra. Laal naamusaan gorsaati. Akka ijoolleen laal safuu beektee guddattu sirriitti gorsaa jira. Sinillee nurraa waa bartanii daa'ima keessan gorsitanii seeratti galchuu barbaadu. Bakka isiniin galla beena. Ayyee. Kenna argita. Beena amma. Ayyee. Koota. Koota mee koota akkana. Haadha Galoo ko nan deebi'amee keessummaa kana dubbisee tanan icitiidhaan na barbaadu. Akkanuma. Abbaan Galaanee fi haati Galaanee ijoollee lama qabu. Isaanis Galaanee fi Boonaa jedhamu. Isaan lamaanuu ijoollee isaanii baay'ee jaalatu. Naamusa ijoollee isaaniitis dhiyeenyaan sirriitti hordofu. Ijoollee isaanii yoo naamusa gaarii hin taane agarsiisan dafanii gorsuun karatti deebisu. Ijoolleen faana maatiif ilaalti. Maatiin yoo kan nama kabaju ta'e, maatiin yoo kan nama jaallatu ta'e, maatiin yoo kan wal gargaaru ta'e, ijoolleenis akkasuma taati. Gaafa ijoolleen jalqaba waa balleessite yoo maatiin callise achumaan gochi kiyya kun sirriidha jettee itti fufte. Kanaaf ijoollee ofii sirreeffachuun, ijoollee ofii gorfachuun dirqama maatiiti. Maatiin hunduu ijoollee ofii gorfachuun dirqama. Qajeelchuun dirqama. Sirreessuun dirqama. Kabajni maatii barbaachisaadha.